Sabatta Ostane كثير أتمنى عملي نفسي وأقول بكرة Ashama harka fuunee hordoftoota Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii har'a kaa Raahel immoo waan isin ajaa'ibu keessaa keessummaa haaraa isin qabattee dhufte. Kanaaf kaa keessummaan tiyya kaa keessummaa tiyyamee maqaa ishii isin haa ibsitu. Erga ishiin maqaa ishii isin ibsite booda immoo sirba maqaa ishiitiin jiru tokkos nu haa weellistu yookiin anu na weellisaa. Kanaaf kaa hordoftoonni Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii Raahel har'a eessatti waraabdoo jettan mana ishii jireenyaa akkuma tasaa ta'e mana ishii jireenyaatti tarra viidiyoo kana isinii waraabaa jirti. Kanaaf egaa keessummaa tiyya tana egaa kara ishiitti tan isin dabarsaa. Kanaaf maqaa ishee haa ibsattu jechaan jira kara ishiititti. Tole galatoomii carraa kana waan na kenniteef maqaan koo Galaaneen jedhama. Sirba ka abbaan of faarsu mitiire. Mee sirba keessan mee maqaa keetirraan ka'u nu sirbi ka Galaane. Maali ka abbaan of faarsu. Hordoftoota fi daawwattoota Raahel Tuubii Galaaneen egaa sirba wayiitu jira. Sirba shawaa sirba maqaa ishiitiin sirbamu wayiitu jira. Galaanee har'a sirba san oduu gaafilee mammaaksa fi hibboo yookiin immoo gaafilee afaan Oromootitti hin darbin Galaanee faaruu yookiin immoo sirba maqaa ishii san xiqqoo ishii naa sirbitu jechaan jira. Kanaaf egaa Galaanee kara sirba keetiitti si dabarsa. Tole Raahel galatoomii. Sirba kanarra baay'een danda'u beektaa? Homaa rakkoo qabu. Daawwattoonni kiyya akka ilaalaniif yaali sirba maqaa keetii sirbamu sana. Koo Galaanee tiyya kan jedhu laata? Egaa Galaanee tiyya oduu hin ta'in oduu dhagaan keessan daakee kan jedhu sana. Ayyoo. Yoo irraa Mee na yaadachiisime. Akka dhagaan keessan daakuu osoo dhagaan keenya daakee kan jedhu sana. Tole sagalee irra baay'een ga'u. Homaa rakkoo qabu. Kanaaf Galaanee sirba kana naa weellisii nan dhageeffadha. Hordoftoonni kiyyas ka Raahel immoo har'a maaliidhaan dhufte yoo jettan kunoo Galaaneedha. Galaanee maqaa ishiitiin naannoo keenyatti sirba sirbamu wayiitu jira. Xiqquma ishii hanga dandeessu yaa jettu jedheetina. Ishee kaa eeganaan jette illee na yaala. Yaa Galaanee dhukkubsatoo sinatti kaasee dhukkuba koo. Akka dhagaan keenya daakuu osoo dhagaan keessan daakee akka garaan koo si yaadu osoo garaan kee na yaade yaa Galaanee kottu malee odungoo koo korte malee. Gaara Galaanee. Aywa baay'ee si galateeffannaa hordoftoota Raahel Tuubiitiif argannee Tuubii Galaaneen kaa akkanatti kaa faaruu kanaan isin eegallee maaliifiin akka isin itti bu'aartaniifanii faaruu kana yookiin immoo sirba kana Galaaneen akka nu affeertu godhee. Kanaaf egaa Galaanee har'a na bira dhufuu keetiif anillee baay'een gammadee baay'ee galatoomii. Kanaaf egaa amma gaafii si gaafadhaa. Gaafii sun egaa gaafii naannooti. Gaafii suni gaafii ani si gaafadhu suni gaafii naannoo keenyaa kan namni itti dubbatu. Kanaaf oduu dubartii takka dubartii heerumtee galte takkaan gursummeetti yookiin immoo asmaaree jennee dhiira fuudhee hiike tokkoon maal jenna? Maal jedhamaan taloo? Maal jedhamaan taloon? Ana na gaafattaare. Mee qoy mee afaan na goge xiqqoo. Asiira kanatti dhugiti. Maal jedhama? Irraanfadhe. Dhugaa? Dubartii heerumtee hiikteef gursummeetti yoo jennu. Subboo jedhama? Ayyoo! Kanaaf egaa dubartii heerumtee hiikteef gursummeetti yoo jenne dhiira fuudhee hiikeef subboo jenna. Kanaaf Galaaneen deebisteerti. Galaaneen gaarraa namootee jirti. Amma immoo gaafii lammataatti deebinaa. Gaafii lammataan dhiira fi dubartiidhaaf ilkaan tumaa yoo jenne dhiiraaf maal jennaadha? Dubartiidhaaf ilkaan tumaa? Ilkaan tumaa yoo jenne dhiiraaf mee maal jenna? Maal jedhama? Tumataa jenna moo tumamaa jenna? Tumamaa. Tumataa jennamoo tumamaa jennettee Galaanee yaali naannoo keenyatti sirriitti dubbatama dhiirri naannoo keenyatti illee waan kana hin hojjetatu maqaa isaa san hin jedhe. Haa amma yaadadhe. Guraa maleedha maalaata? Ayyuu deebisteetti. Kanaaf egaa dubartiidhaaf ilkaan tumaa hoo jenne dhiiraaf guraa mala jenna. Akkas egaa hordoftoonni Raahel Tuubitiif Argannee Tuubii gaafiin afaan Oromoo kiyya akkanumatti itti fufee jira. Ka ammas ka kabajaan na faana turaa jechaa ammas immoo kara gaafii kaanitti ittiin deebi'a. Galaanee maa gaafiitti baay'iste illee hoo jettani. Gaafii ka Galaanitti kanan baay'isuuf Galaaneen dandeettii afaan Oromoo yookiin dubbachuu waan qabduuf kutaa 10 ol waan taateefan gaafii kana ishiidhaa dhiyeesse. Kanaaf egaa Galaanee ammas gara gaafii sadaffaatitti hin deema. Gaafii sadaffaan kiyya maal jedha? Adurree namaaf adurreedhaaf dhalte hoo jenne namaaf maalii jenna? Yookiin immoo sa'a takkaaf saattiin dhalte hoo jenne namaaf yookiin dhalaadhaaf maal jenna? Dhalche jenna. Wayi Galaanee Galaaneen kolfaan nu jeesaatti kaa daawwattoonni kiyya daawwattoonni Raahel fi Argannee Tuubii kunoo akkana gaafiin kiyya namaaf waan ishiin jettuun gaafadhe horiidhaaf yookiin adurreedhaaf yookiin sa'aaf dhaltee yoo jenne namaaf maal jenna? Tole namaaf deesse jedhama. Ayyuu! Kanaaf egaa namaaf deesse jedhama. Horiidhaaf yookiin immoo bineeldotaaf yoo ta'e dhalte jedhama. Kanaaf ilma namaatiif deesse waan jedhamuuf jechuudha. Kanaaf egaa nama ammas gaafii si dhiyeessaa yaa Galaanee gaafii natti dheeressite hin jedhiini. Gaafiin koo damma caalatti mi'aa jira fakkaata. Eegaa deebisaa jirta kaa nama gaafii akka ati wallaaltufaniyyuu deebisaa jirta. Kanaaf egaa namaan dulloome yoo jenne har'aa geessaa maal jenna? Fokkisne. Mee har'aa geessaaf maal jedhama? Namaaf dulloome yoo jedhame. Har'aa geessaaf maal jedhama? Dhugaa gaaffii kana takka dhageetu hin beeku ganna ladhee. Har'a immoo kaa yeroo tokkoffaa kootiif waan ta'eef. Hin beeku. Kanaaf egaa garaan hin beeku jette namaaf dulloome jenne harraageessaaf muuxatee jedhama. Harraageessi wannoo isaa kana waan ittiin balali'u san yeroo tokko dulloomee yoo ga'e yeroo tokko ofirraa ciccireet deebi'ee muuxata waan ta'eef muuxata jennaa jechuudha. Akka bofaa jechuudha. Akka bofaa. Kanaaf egaa hordoftoonni fi daawwattoonni Raahel Tuubii har'a Raahel nama haaraa yookiin immoo chaanaala kiyya irratti hin mul'atiin egaa akkuma carraa akkuma beektanii har'a guyyaan keenya guyyaa boqonnaati. Kanatti mana kiyya dhuftee gaaffii kana ishii gaafadhee akkuma tasaa ta'ee kaa Raahelii gizmoo hunda kaa nama biizii gooti jechuu dandeessu. Akkuma beektani kaa viidiyooleen kiyya viidiyoon ani gadhiise ni jiru. Viidiyooleen kiyya viidiyoon gadhiise filannoo namaatiin yookiin immoo sagalee namaatiin filannoo namaatiin akka deemu yookiin immoo filannoon namaa kun akkamuu ta'e biyyan jiru kana keessatti namni fedhii qabuu fi biyya galee heerumuu fedhii qabu daawwattoota kiyya isinii kennee jira. Filannoo sani kaa filannoo san jalatti filannooleen ani isinii lafa godhutu jira lafa godhetu jira. Isarratti isinillee deebistanii jirtu. Kanaaf kaa viidiyoon kun akkasumatti itti fufa waan ta'eef kanaaf daawwattoonni Raahel Tuubitiif Argannee Tuubii bakka jirtan hundumattuu fayyaa fi nagaan isiniif hawaa. Kanaaf egaa Galaaniin imee jecha ishii dhumaa moo maal akka jettu viidiyoon keenya xumureera. Sagantaa kiyya ka gaafilee kiyya sumarratti gaafii 4 si gaafadhe nagaa. Kanaaf daqiiqan illee baay'ee akka achi hin deemne meeqa yaada qabdu yaada gaarii Raaheliif ta'e hordoftoota Raaheliif ta'e waan qabdu mee asirratti hordoftoota kiyyaaf dabarsi. Tole galatoomi. Yaadni ani qaburra hin jiru. Karaa keetiin immoo baay'ee si dinqisiifadha. Baay'ee nama beektudha. Haaluma kanaan itti fufisiin jedha galatoomi. Galatoomi kaa. Galaanin yaa galatoomtuu har'a mana kiyya dhuftee gaaffii kana ishii gaafachuu kiyyaa fi kanaaf hordoftoonni Raahel Tuubitiif. Dhugaa jirra. Argannee Tuubii bakka jirtan hundumattuu nageenyi isiniif haa baay'atu jecha viidiyoo biraatiin hangan yookiin immoo gaafilee biraatiin hangan isinitti deebi'utti fayyaanaa ta'aaf nagaan turaa bakka jirtan hundumattuu fayyaanaa ta'aa isinin jaaladha. Horaa bulaa deebanaa isiniin jecha sagantaa keenya xumurree jirra. Fayyaa naa ta'a.